Sudica. Kafanan wagabu hundu nasjaluma. Kafanan wagabu hundu nasjaluma. Ada horina nana dei sumaluma. Arge ekuma kuma arge ekuma. Eka ahori jate jalan cinama. Rabbi malena mini jirjira majaba. Arge ekuma. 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 Galakuma alfada. Artist Gabriel. Hidhaan keessummoonni kabajaa yaa'ii abbootii seeraa godina Shawaa Bahaa ol seenaatii jiru. Egaa mana murtii waliigalaa Oromiyaa irraa akkasumas bulchiinsa godina Shawaa Bahaa irraati akkasumas mana murtii olaanaa godina Shawaa Bahaa fi kenna ilil jedhaati simadhaa qaamaal ilil jedhaati. Eeyyee jaalalaaf kabaja guddaa isaaniif qabna iddoo isaanii qabachaatii jiru. Keessummoonni keenya kabajaa guyyaa irraa egaa pirezidaantootni manneen murtii aanaalee akkasumas kan godina mana murtii olaanaa godinichaa taa of kola akkasumas keessummoonni keenya
mana murtii waliigalaa Oromiyaa irraati nu jidduutti argamaniiti jiru. Bulchiinsa godina Shawaa Bahaarraas yaa'ii kanaaf xiyyeeffannaa kabaja addaa kennuudhaan hooggansa olaanaa godinichaa nu gidduutti argamaniiti jiru. Chachachachachachachach fayyataa jennaa kallattiidhaan egaa kabajamtoota abbootii gadaa dholii siinqee hawaasa mana murtii sagantaa kanarratti argamtan hundi keessanuu baga nagaan dhuftan baga guyyaa kanaan isin ga'e jenna. Kun yaa'ii abbootii seeraa manneen murtii godina Shawaa Bahaa waggaa waggaan gaggeeffamu yoo ta'u kun kan bara 2016 tajaajila seeraa fayyadamummaa hawaasa bal'aaf jedhuun dhaadannoo jedhuun kan gaggeeffamudha. Waaqa jechuun kan hundaa lafa jechuun kan hundaa waaqa uumama uumte gurraacha garaa garbaalii immoo garaa taliilaa tokkicha maqaa dhibbaa waaqa bokkuu gurraachaa ijoo gurraatti uumaa walaabuu 90 gabraa saglayyaa booranaa torban baarentummaa waaqa caffeetumaa waaqa shanan gadaa oromoo si kadhannaa nu dhagaye hamaan gargar nu haa oolchu tolaa walitti nu haa oolchu biyya teenya nu haa nagahu sabaaf sablammii wajjin nu haa jiraachisu xinnaa nu haa guddisu guddaa nurra haa bulchu hayyuu keenya nu haa dagaagsu tokkummaa keenya nu haa cimsu mariin kun marii milkii isinii haa ta'u erga mari'annee rakkoo uummata keenyaa furre jaan jettan isin haa taasisu ani kanan jedhe waan hidhachaanaa jedhu barri roobaa nagaa gadaan quufaa qabbina. Kanagaan oolche nagaan nu haa bulchu gaafii sababii nu haa oolchu biyyi keenya nagaa haa ta'u marii nagaa haa ta'u ayyaana gaarii nu haa ta'u nama waggaa itti dhufullee guutamee waan maraan biyyi guddattee nageenyi bu'ee nama waggaa ga'u rabbi nu haa taasisu yaada muraada keenya rabbi haa ga'u dhabaan haa argatu wallaalan haa beeku heettuun haa offoltu biyyi teenya biyya araaraan beekamtu haa taatu biyya gadaan bultu haa taatu barri baranaa bara guutuu nu haa ta'u bara quufaa bara gabbinaa bara jaalalaa bara tokkummaa nu haa ta'u akka nu jenne rabbi haa jedhu haftu rabbitti haa guutu horaa bulaalee bana. Biyya teenya biyya nagaa rabbi haa godhu biyya qabbanaa rabbi nu haa godhu biyya roobaa nu haa godhu biyya misoomaa rabbi nu haa godhu hayyuu keenya rabbi nu haa bulchu hayyuu keenya rabbi wal nu haa beeksisu qeerroo qarree teenya rabbi wal haa beeksisu jaarsaa jaartii wal haa beeksisu foon hedduu teenya jirtu rabbi nu haa hiiku innummaan nu haa hiiku nu haa tiisu afaan tokko nu haa godhu warra wal beeku rabbi nu haa godhu oromoo wal haa beeksisu rabbiin waan wallaalletti haa guutu. Seenaaf duudhaa Oromoo tiksee asiin ga'e uffatanii rifleekt godhanaati kan isaan jiran. Amilee ofiif kennaa hundi keessan bakka jirtanitti fayyaa ta'a jaalalaaf kabaja guddaa isiniif qabna. Kabajamtoota keessummootaa fi tola ooltota sagantaa kan akkatti bareechatanii gidduu keenyatti argaman. Yaa'ii abbootii seeraa manneen murtii godina Shawaa Bahaa jahaffaan nu gahee keessan jechuun barbaada. Egaa kan waggaa 5 waggaanis baafattee hojiitti akkuma jirtu manni murtii waliigala Oromiyaas karoora waggaa 10 kan waggaa 5 akkasumas kan waggaa baafatee bara baraan mul'ata bara 2022tti qabate bira ga'uuf hojiitti akka jirru beekamaadha. Manneen murtii godina Shawaa Bahaas karoora waggaa 10 qaban irraa kan 5 kan waggaa qopheeffachuun bara kana hojii kenniisa jala abbaa seerummaa hojjechaa akka bahan hundumti keenya kan beeknudha. Akka biyyaaf naannoo keenyaatti riformiiwwan tajaajila abbaa seerummaa daran ammayyeessuun tajaajila hojii abbaa seerummaa daran qulqulluu si'ataa dhaqqabamaa fi bu'a qabeessa taasisan hedduu hojiitti seensifnee ittiin hojjechaa turreera. Kabajamtoota keessummootaa fi abbootii seeraa jijjiiramni daran boonsaan galmaa'uun akkuma jiru ta'ee bara kanas akkuma bara darbee kabajamtoonni miseensota caffee bulchiinsa mootummaa naannoo keenyaa hojii tajaajila abbaa seerummaa manneen murtii keessatti kennaman ifatti anis qaamaan argamee isinis miidiyaan hordoftanii kan dhageenye waan ta'eef warri kana keessatti nu cinaa dhaabbattanii akka milkoofnu taasisan qaamoleen garaagaraa qaamolee naqaa qaamoleen mootummaa qaamolee miti mootummaa akkasumas warra abbaa injifannoo taatan abbootiin seeraa keenya baga gammaddanii baga dhamaatiin keessan bakka bu'aa ummataatiin ifatti akka tubatame jechuun barbaada. Baga gammaddan galmeessine kan baroota dabarsineerra haala daran gaarii ta'een kan fooyya'e ta'uusaati. Keessaayyuu sadarkaa qulqullina tajaajila abbaa seerummaa akka godina keenyaatti jiru galmeelee oliyyannoo fi galmeelee murtii argatan sakatta'uun akka mana murtii fi akka nama dhuunfaatti sadarkaa qulqullina keenyaa beekuun yeroo
manaa fi namaan ibsuurra gahuun tajaajilli keenya abbootii seeraa fi hawaasa mana murtii gidduutti miirri dorgommii uumamuun daran kan qulqullaa'aa jiru ta'uu agarsiistuuwwan garaagaraan ibsuu dandeenya. Amantaan uummataa gama tajaajila abbaa seerummaatiin jirus dabalaa akka jiru xiinxala yeroo garaagaraatti geggeessuun kan hubannedha. Yaa'ii kanarratti kanuma kan wabii godhate beekamtii guyyaa har'aa akka abbaa seeraatti adda dureen kenninus hojii hojjennu keessaa tokkodha. Qulqullina tajaajila abbaa seerummaa fooyyessuuf bara kana leenjii maree seeraa itti fayyadama murtii dirqisiisoo ragaalee sobaa irratti duula garaagaraan hojjennu akkasumas maree qaamolee garaagaraa wajjin goonuun tajaajilli keenya kan baroota dabarsine caalaa daran qulqulluu ta'aa akka deemu hojiileen hojjenne bal'oodha. Keessumaa akka manneen murtii godinichaatti gara keenya dhufu fuul miirri ittiin simannu murteessaa ta'uu adda baafannee muuxannoo magaala Shaggar irraa arganneen koree keessummeessaa sadarkaa mana murtii olaanaa fi manneen murtii aanaa keenyatti hundeessuun yeroo yerootti tajaajilli ilaannu gama qulqullinaa, si'aayinaa, dhaqqabummaa akkasumas haala waliigalaan maal fakkaata kan jedhu koree sakatta'ee adda baasu hundeessuun torbaniin cuunfamee sadarkaa mana murtii olaanaatti koree manaajimentiif sadarkaa mana murtii aanaattis akkasuma kanumaan sadarkaan keessummeessa keenyaa safartuu amma jiruun daran kan fooyya'e ta'uusaa kan bira geenyedha. Bara kana akka godinaatti fayyadama teknooloojiin komii xiqqeessuu fi tajaajila dhaqqabamaa taasisuuf hojjechaa turree jira. Buruma kanaan galmeelee 2,040 ta'an maashina sagalee waraabiitiin waraabnee jirra. Namoota 1,214 osoo gara waliyyannoon qaamaan gara Adaamaa hin dhufiin manneen murtii aanaa keenyarraa karaa suur sagalee yookaanis viidiyoo konferensi jennuun tajaajilamanii jiru. Dhimmoonni 2,302 fi mana murtii olaanaa irraa gara mana murtii waliigalaatti dhimmoonni 1,200 ergaa halaalaatiin ergamanii baasii fi dhamaatii irraa hawaasa keenya to'achuun danda'amee jira. Murtii fi ajaja ragaalee garaagaraa karuma sirnoota kanaatiin hojjechuun walumaa galatti tajaajila gama ergaa halaalaa ifaayiliingi jennuu fi viidiyoo konferensii suur sagaleetiin baasii qarshii miiliyoona 7.9 tilmaamamurraa tajaajilamaa keenya akka waliigalaatti hawaasa keenya baasirraa hambisuun danda'amee jira. Galmee karaa soofti koppiin qabachuu wajjin wal qabatee sadarkaa mana murtii olaanaatti galmee 4,355 iskaan yeroo goonu sadarkaa mana murtii aanaatti galmee 31,462 soofti koppiin qabachuun danda'amee jira. Tajaajila kanaan ragaan barbaadamu galmeen barbaadamu mana murtiirraa battalumatti kan argamu ta'uun akkuma jiru ta'ee galmee 30,342 immoo daataa manaajimen siistem sadarkaa mana murtii waliigalaatti qophaa'ee sarvarii tokkoon hoogganamuun akka qabamu taasifamee jira. Kanaanis sochiin galmee keenyaa deeggarsa bilisaanis namoota harka qalleeyyii dubartoota daa'immanii fi deeggarsa barbaadan hundumaaf kennuun baasii qarshii miiliyoona 4,667,600 irraa abbaa dhimmaa keenya baraaruun danda'amee jira. Hojii mana murtii aadaa milkeessuu wajjinis wal qabatee mana murtii aanaa 11 qabnutti gandoota 323 jiran keessa mana murtii aadaa sadarkaa jalqabaa 293 fi waldabarfataa 13 qabnu hundeessuun danda'amee jira. Buruma kanaan mana murtii aadaa sadarkaa jalqabaa dhimmoota 14,267 ilaalaa turanii dhimmoota 12,077 furmaata kan kennan yeroo ta'u dhibbeentaan raawwii manneen murtii aadaa keenyaa persentii 84.6 kan dhiyaatu furmaata argatee jira. Mana murtii aadaa waldabarfataanis dhimmoonni 608 ilaalamaa turanii dhimmoonni 545 furmaata argachuun sadarkaan raawwii manneen murtii mana murtii aadaa waldabarfataa keenyaa dhibbeentaa 89.64 irra gahuun danda'amee jira. Walumaa galatti mana murtii aadaa hundeessuun haqa dhaqqabamaa taasisuun hawaasa tajaajiluun dhimma mana murtii irraa xiqqeessuun oomishaaf oomishtummaan akka dabalu taasisuun walumaa galatti nagaaf tasgabbiin akka jiraatu taasisuun akkuma jiru ta'ee baasii silaa mana murtii illee yoo dhufe namni baasuu danda'u qarshii miiliyoona 34 fi miiliyoona 34.6 akka hin baasne taasisuun danda'amee jira. Yaa'ii jaaffaan kunis dhaadannoo teknooloojiin fayyadamaa tajaajila qulqullina teknooloojiitti fayyadamuun tajaajila keenya qulqulluu si'ataa dhaqqabamaa fi yeroo qabeessa ta'e ni laanna jedhuun geggeeffamuun isaa hammam hojii dijitaalaayizeeshinii manni murtii bakka kenne argisiisa. Kabajamtoota keessummoota waan mana murtii aadaa dhimma waldhabdee araaraan furuu qofaa miti. Aadaaf duudhaa ofii tiksuudha. Seerota aadaa qabnu
kooddesuu, jaarsolii fi barreessitootaaf hubannoo dabaluu, gaaddisa ijaaruu, galii mana murtii aadaa guddisuun dhimma dirqama Oromoo hundaati. Kabajamtoota keessummootaa, lafeen dugdaa tajaajila abbaa seerummaa inni guddaan bilisummaa fi itti gaafatamummaadha. Abbaan seeraa bilisummaa isaa kabajee bilisummaa hojichaas kabachiisee hojjechuun dirqama heeraa fi seerota biroon itti kenname. Bilisummaa akkasitti argamtan kan ammoo waan qabnu hundaa miidhagsuun fafa keenya hundaa nu dhoksuun warra nu cinaa dhaabbatanii bara kana akka godinichaatti akka milkoofnu nu taasisaniif galata galchuun barbaada. Al takkaa kanaa galateeffattanii barbaada. Galatoomaa jechuun barbaada. Walumaa galatti milkaa'inni argame milkaa'ina waloo hawaasa godinichaa qaamolee bulchiinsaa qaamoleen mootummaa godinichaa walumaa galatti tola ooltonni garaagaraa nu cinaa dhaabbatanii hojjennee kan milkoofne keessaayyuu hawaasa mana murtii keenyaa bakka bakkatti hojjetaa laaqana malee ciree malee ooluun kan hojjenne ta'uu qabatamaanis mindaa isaanis kan beenu walumaa galatti rakkoolee garaagaraa an asitti lakkaa'uu hin dandeenye isinis beektaniin dandamatanii hojichi sadarkaa amma jennu kanatti qulqullinaan si'aayinaan dhaqqabummaan walumaa galammoo rakkoo utuu si'atamiin daran yeroo kam caalaa naamusaa ta'anii hojicha hojjechuun warra tajaajila hojii abbaa seerummaa mana murtii milkeessan hawaasa manneen murtii godina keenyaa abbootii seeraa manneen murtii godina keenyaa hundi baga guyyaa har'aa geessanii baga gammaddanii jechuun barbaada. Duraan dursee baga yaa'ii abbootii seeraa godina Shawaa marsaa jaffaatiin isin ga'e anaa dhufu baga nagaan dhuftan isin jedha. Egaa akkuma karoora bu'aa irratti xiyyeeffate gurguddaa bu'aalee gurguddaa lama qabanne keessaa isaan lamaan irratti karaa milkaa'ina qabuu fi itti quufinsa hawaasaa galma ga'een bara kana xumurree jechuun ni danda'ama. Kana keessaa tokko si'oomina. Akkuma manneen murtii godina Shawaa keessatti seenaa haarofti galmaa'e akka manneen murtii naannoo Oromiyaatti galmeelee 500,000 fi 86,000 ol bara kana manneen murtii keenya simatanii keessummeessaa turan keessaa harka yookaan immoo dhibbeentaan parsantaa 96.58 raawwachuudhaan seenaa mana murtii keessatti riikardii haaraa eega manni murtii hundeeffamee booda seenaa mana murtii keessatti isa jalqabaa kan ta'e yeroo itti galmaa'e. Kana keessatti raawwiin kan akka ol ka'u yookaan immoo tajaajila kenninu yeroo gabaabaa keessatti daangaa kaa'anne keessatti karoora qabannee ol akka raawwannu kanneen taasisan keessaa harki guddaa fi harka caalmaa kanneen godina Shawaa fi godinaalee biroo ta'uusaa asumaan ibsaa abbootii seeraa halkanii guyyaa rakkoo hawaasummaa isaanii cinaatti dhiisanii hojii uummataatiif kenna tajaajila hawaasaatiif dursa kennaniif maqaa yaa'ii abbootii seeraa godina Shawaatiin ulfaadhaa isinis guddaa galatoomachuun barbaada. Hundeessuudhaan sadarkaa manneen murtii keenya garjallaatti hawaasatti gabbuudha tajaajila kennaa turan. Haa ta'u iyyuu malee tajaajilli bifa saniin kennamu bu'a qabeessa waan hin taaneef dhimmoonni dhadhacha naannaa fi dhadhacha dhaabbii qorannaa irratti hundaa'anii baay'een isaanii akka cufaman baay'een isaanii akka hafanis walumaan beekama. Haa ta'u malee gaaffiin hawaasaa ammallee bakkuma jirtu tajaajila nuu kennuutu irra jiraata waan jedhu kana gaaffii kaasa turan irraa bara kana manni murtii bifa warraaqsa yookaan immoo riivoluushinii fakkaatuun kennii tajaajila keenya dhaqqabamaa akka ta'uuf hojii bal'aa hojjechaa ture. Kana keessa tokko dhimma e-faayiliingiti yookaan immoo himata halaalaa, viidiyoo konferensii, QMS kan jennu, DMS kan jennu, ergaa gabaabaa kan jennu hedduu kan mana keenya keessatti hojiirra oolan hojiirra oolchu ture. Bu'uuruma kanaan keessattuu immoo gama e-faayiliingitiin hojiin bara kana eegalle sadarkaa manneen murtii waliigalaa qofa osoo hin taane mana murtii olaanaa qofa osoo hin taane abbaan dhimmaa mana murtii aanaa keessaa ittiin deemee gara oliyya tasa sana dhiyeeffachuu danda'u baasii tokko osoo hin baasin mana murtii itti tajaajilametti tajaajila oliyyataa illee akka argatu taasifamee ture. Keessattuu karoorri keenya bara kanaa naannoo kanatti dhimmoottan oliyyataman keessaa sadarkaa mana murtii olaanaatti parsantaa 85 tajaajila kana kennuu ture.
gaafa kana goon gaafa kana karoorfan teknooloojiin addaanu ifinni humni addaanu idabal tokko hin jiru. Abdiin keenya tokkoof tokko hawaasa mana murtii abbootii seera keenya dabalateeti. Kanaaf raawwiin zeeroo irraa ka'amee bifa jedhamuun bara kana gaafa laalamu manneen murtii keenya himata halaalaa kan e-faayiliingidhaan abbaan dhimmaa mana murtii oliyyaa isaa ittiin ilaalamaa ture akka waliigalaatti parsantaa 83 gara 84tti dhiyaatutu hojjetame. Kun hojii ajaa'ibaa jechuun ni danda'ama. Akka waliigalaatti barri kun akkuma bosoddeen reefuu deddeebi'ee kaase mana murtiitiif bara milkaa'inaati. Kanaaf waa malee hin jenne tajaajilli nuyi kenninu haguma fedhe 100% yoo raawwanne jenneyyuu yoo hawaasni ittiin quufne yoo bakka bu'aan hawaasaa galata siin galchine bu'aan qabu. Mul'anni mana murtiis dhumni mana murtii bara 2022tti amantaa uummataa horachuudha. Tajaajila kenninuun amantaa uummataa horachuudha. Ittaan barri 2017 kana caalaa. Kanaaf yeroo boqonnaa ji'a lamaa kana abbootiin seera keenya yeroo boqonnaa gaarii, yeroo gammachuu, yeroo booqa birraa gaarii isinii ta'e yeroo gannaa gaarii yeroo akka dabarsan isinii ibsaa, isinii hawwaa, yeroo ta'an immoo yeroo bara haaraa nagaan fayyaan akka walitti deebinu kallattuma kana isinii dhaamati. Yaa'iin abbootii seeraa shawabaa kan gammachuu kan milkaa'ina akkasii ta'u isinii hawwaa galatoomaa. Hundaa'uun guyyaa miidhagaa kana waggaa tokkoffaarraa jalqabnee bara 2016 guyyaa itti waaqayyoon illee galateeffannu nagaan ol geenyee bara tajaajila keenyatti irratti argamnee ayyaana miidhagaa kana kabanyuun bagattii isin ga'e bagattiin nu ga'e isinii jechuun barbaada. Hundaa'uun karaan abbootiin seeraa keenya irra deemtanii har'a geessan karaa fagoodha. Karaa fagoo kana keessatti akkuma har'a duudhaa uummata keessaa baata fakkaatan tajaajilli keessanillee duudhaa uummata keessanii fakkaachuutti ce'ee jira. Amma barbaade hanqinni barbaade haa jiraatuyyuu malee dargaggoonni abbootiin murtii irraa iddoo kana jirtan dargaggoota sirna haqa ijaaruu sirna dhugaa ijaaruu keessatti dhuunfaadhaanis warra qabsaatii turtan waan ta'eef carraa argattan kanaan uummata keessan tajaajiltanii jirtan. Baasii qonnaan bulaa keenya tajaajilamtoota keessanii kiisii keessatti hambisuun uummanni keenya waa qusatee akka inni boru nama ta'u akka inni jabaatee gaara ba'uu ittiin danda'uuf gaheen isin as keessaa qabdan gahee salphaa waan hin taaneef maqaa koof maqaa bulchiisa godina Shawaa Baatiin galata guddaa isinii galchuun barbaada. Amma caffee kabajamaan naannoo keenya karoora keessaniif boru bakka ga'uu dandeessa waan beekuuf beekamtii guddaa isinii kenne sana fudhattanii abbootii seeraa godina keenya jijjiirama olaanaa qulqullina olaanaa karaa amma qabattanii bifamaa kana qabattanii dhugaa uummata keenyatiin gara fuulduraatti akka deemtaniif shakkii tokko illee qabu. Kanaaf manneen murtii aadaa sadarkaadhaan jiru bara kana kabajamoo pirezidaantiin godina keenyaa akkuma kaasan guutummaa godina keenyaa keessattuu ol dabarfannaarra kan jiru sadarkaasaa kan eeggate dallaa mataasaa kan qabu kaartaa mataasaa kan itti kennamee jiru dhaddachisee barreessan dhaddachaa qubee sirrii barreessuu ittiin danda'u murteewwan jiru seenaa uummata keenyaa iddoo tokkotti kuusuu ittiin danda'u dhaloota boru dhufuuf biyya kana ijaaruuf haqa barbaaduuf ragaa ta'ee karaa taa'uu ittiin danda'u murtee mana maree bulchiisa godina keenyaa godhanne kabajamoo pirezidaantii keenya wajjiniin nullee isin cinaa dhaabbanne waan mijachuu qabu hunda isin wajjiniin taasisuudhaaf karoora keenya isa jalqabaa akka ta'e akka beektaniif. Hundaa ol kabajamtoon abbootii seeraa manneen murtii aanaalee godina keenyatiif magaalota keenyarraa asitti argamtan kabajamtoonni pirezidaantoonni manneen murtii magaalotaaf godinaalee ollaa keenyaa barri fuuldura keenya jiru bara injifannooti. Bara dhugaan uummata keenyaa itti deebi'u bara nagaaf tasgabbii uummata keenyaa itti fidu bara dhaloota egeree itti ijaaru diinagdee uummata keenyaatti gurmeessinu waan ta'eef hadda hiriirree hundaan yoo waan nurraa eegamu ba'an keessattuu abbootii seeraa manneen murtii godina keenya keessa akkasumas aanaaleef magaalota keenya keessa jirtan karaa amma qabattan kana cimsitanii yoo itti fuftan uummata keessan ijaaruun uummata keessan ceesisuun fagoon ta'u gaafa uummanni dhugaa argate mana murtii isaa kan kiyya jedhee kaasuu jalqabee jira. Mana murtii koo jedhee ilaaluu jalqabee jira. Fageenya irra dhaabbatee jiddugaltummaan birmadummaa yookaan bilisummaa abbootii seeraa kanaan dura sarbamaatii ture abbootii seeraa keenya
abbaan isa daangessu heera fi seera inni qabatee jiru sana waadaa uummata isaatii gale sanaarraan kan hafe giddu seentummaan mootummaa tokkollee kan hin jirre ta'uu fi godina keenya keessatti karaa amma qabattanii jirtan kanarratti dhugaa keessan kana si wajjin hin dhaabbanne isin faana hojjechuun sabboonummaan kana caalu waan hin jirreef warra ofitti amantanii dhugaa jiru dhaabbattan kan isin wajjin hojjechuu caalaa wanni nama gammachiisu waan hin jirreef jabaannee uummata keenyaaf yaa hojjennu sin jechuun barbaada. Baatis haa ta'u mana murtii waliigalaa keenya kananan sin galateeffachuu barbaadeef waggaa 5 fi 6 keessa maallaqa walitti qabamuu hin dandeenyetu maallaqni guddaan mootummaadha galii ta'uu danda'a. Suni qulqullummaa qaamoleen nageenyaa keenya manni murtii keenya ammamiif akka inni dhugaadhaaf dhaabbate waan beekuuf maallaqa lakkoofsan guddaa ta'e bileenatti hiikuu danda'u mootummaadhaaf galii gochuu waan dandeessaniif. Kanaaf uummanni keessanillee sin galateeffata akka mootummaatti illee beekamtii isinii kennuu kan barbaanneef. Walumaa galatti manni murtii waliigala Oromiyaa hojiiwwan gurguddaa bara kana hojjechaatii tureen godina keenya keessatti milkaa'inni guddaan dhufee jira. Xumura irratti galata addaatii fi isinillee baay'ee keessan beektan keessummoota keenya fuulduratti galateeffachuu barbaadu kabajamoo obbo Zawudee mana murtii pirezidaantii mana murtii olaanaa godina keenyati. Yeroo kamiyyuu dursi isaan kennan haqaafi. Yeroo kamiyyuu jijjiirama uummata kanaatiif nama halkanii guyyaa tattaafatanidha. Yeroo kamiyyuu faayidaa isaanii qofa warra giddu galeeffatan osoo hin taane geejjiba uummataatiin deddeebi'anii uummata keenya pirezidaantii mana murtii olaanaa tokko ta'anii uummata keenya warra tajaajilaa turanidha. Manni murtii aadaa kun akka inni lafa qabatu hannii fi saamichi dogoggorri sirnaa akka itti hin makamneef nama qabsoo adda durummaadhaan qabsaatii turanidha. Uummanni keenya duudhaa isaatiitti deebi'ee xiyyeeffannoo guddaadhaan qeesaa taa'ee akka inni beellama isaa hordofachuu ittiin danda'u. Oliyyannoo iddoodhuma dhaddacha murteessaa ta'etti akka inni dhaqee itti argamu kenna tajaajilaa fooyyessuudhaaf jaalleewwan isaanii yookaan kabajamtoota abbootii seeraa mana murtii olaanaa godina Shawaa Bahaa wajjiniin manaajimentii isaanii wajjiniin ta'anii uummata keenyaaf duudhaa Oromootiif iddoo isaan qaban nama seenaa gaarii qaban waan ta'aniif galata addaa akkanaa kennitan si fuuldura sin gaafachuun barbaada. Dhugaa kana akka arra teenyee wajjiniin galateeffan namoonni hedduun adeemsa wajjiniin jalqabne sana keessatti warroota nu biraan jirre haqa barbaacha durirraa jalqabee sirnoota keenya ijaaruudhaaf warra qabsaatii ture san kenna tajaajilaa keenya saffisaa goonee uummata keenya haqaan tajaajillee akka isaaniif beenyaa gaarii kenninu shakkii tokko hin qabu. Karaan isin qabatta sirriidha. Guddaa galatoomaa ulfina guddaa argadhaa isiniin jechuun barbaada. Bulchaa itti aanaa bulchiinsa godina Shawaa Bahaatii kallattii ijoo ergaa bilchaataa haala qabatamaa godina. Baale buunaa biyya hayyuu biyya bungaan Oromoota. Baale buunaa biyya lawwanii Oromiyaa adda uumaa keenya lallituu biyya lanaa qabdu aannan. Baale buunaa biyya lawwanii Oromiyaa adda uumaa keenya lallituu biyya lanaa qabdu aananii. Baale buunaa madda walaabuu irraa jalqabnee holqa daawwannaa soofumaa seenaa ajaa'ibaa barra birqaltii. Baale buunaa biyya lawwanii Oromiyaa adda uumaa keenya lallituu biyya lanaa qabdu aananii. Baale buunaa biyya lawwanii Oromiyaa adda uumaa keenya lallituu biyya lanaa qabdu aananii. Baale buunaa biyya lawwanii Oromiyaa adda uumaa
birkati sena jaiba barra birkati bale muna biya lawani oromiya madda umati yalalitu biya nada kabdu anane kuba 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 badada mena duranga asam oromiya badada badada amamurrachi darba garada bale abichonda ole garada bale abichonda ole jawara da mata wali warra ole alla marama biyo sayida ga bahute kesani mao desite faranji kuba
Oro Art Institute xiyyeeffannoo manneen keenya sadarkaa kanarra ga'uusaa qulqullina mana murtii sadarkaa kanarra ga'uusaa akkuma biyyaattu baay'ee karaa fagoo akka deeman wanti namatti agarsiisu kan jiru ta'uu isaa jechaadha. Duratti kaasaa turanii jiran. Gama dhaqqabummaas yoo ilaalle hawaasni keenya tajaajila dheebuu tajaajila haqaa qaba. Hawaasa kana kallattiin ittiin dhaqqabummaa taanee hojjechuu qabnu kanaan dura dhaddacha naannawaa hanga maayibaasitti gadi bu'amee hojjetamaati ture. Kan hojiin jalqabamee fi hojjetamaati jiru baay'ee waan nama jajjabeessuu fi manni murtii sadarkaan jiru kan galateeffamuu qabu jedhee kaasaa. Kanaaf isaaniin galatoomaa jechaa cinaa kanatti immoo kan rincisanis immoo ni bo'echaa. Kanaaf kana qulqulleessuu keessatti gahee taphachaa turtan dhugaa dubbachuuf taanaan mana kana qulqulleessuudhaaf akkuma caffeenuu beekamtii isinii kennu nuti odeeffannoo sanan qabna waa salphaan asirra hin gahamne jechaadha. Ogeeyyiin naamusa hin qabnee fi kenna tajaajila abbaa seerummaatiif of kennanii hojjechuudhaaf fedhii hin qabne yerootti iyyuu haala itti gataa dhufe kan jiru ta'uu isaati jechaadha. Kunis rinchinni kun nu biras hin jira waan ta'eef manni murtiin teekinooloojiin deeggaramuun laakkii nuti waan kanaa fayyadamuu hin dandeenyu waliin deemuu hin dandeenyu nurratti dhiibbaa qaba. Tarii deemee galmeewwan dhimmoota dhiyeeffannuu irratti yoo haala hin jettan kanaan deemuu baanne tajaajila abbaa alangaa irratti tarii harcaatuu uumuu danda'a. Shakkii jedhu kana kaasaa turre jechaadha. Dhugumatti seektara haqaa gaafa jedhamu adda durummaadhaan manni murtii ni ka'a. Dhimma haqaa uummata keenya biraan gahuudhaan bifa siyaataadhaan ariitiidhaan dhaqqabummaa taasisuu keessatti hojiin gama haqaatiin manni murtii raawwate dhugumatti waan nama ajaa'ibsiisu jechuudha. Isa kanaaf dhugumatti kabajaa fi beekamtii kennuun ni barbaachisa waan ta'eef nutis carraa kanaan har'a isin gidduutti argamne waan hedduutu ajjaabne jechuudha. Akka warra ollaatti osoo hin taane akka qaama tokkootitti dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee nutti tolee dhimmi e-faayiliingii dhimmi viikee amma kanarraan waan beeknu qabu. Kanarraa waan beeknu qabu akka abbaa alangaatti manni murtii yoo xiqqaate dhimma taaqaa'oo kanaan parsantii 50 abbaa alangaa jaalee dursee deemee jira jechuudha. Fagaatee jira. Kophaa isaa deemaa jira jechuudha. Dorgomaan qabu ammatti. Farda kophaa fiigu. Kanaaf galma geenyisi sirna haqa yoo jenne immoo manni murtii kophaa isaatti waan fiduu miti jechuudha. Qulqullinni hojii isaa qulqullina galmee himataa sadarkaa waajjira poolisiitti sadarkaa waajjira abbaa alangaatti qulqullina qabaatee isaan bira yoo dhufeedha. Ifiin amma oliyyata yoo gaafannu garagalcha yoo gaafannu soofti kooppii yookaan waan biraa haasa'u waan takkaa dhageenye hin beekne jechuudha. So sadarkaa kanatti wal gatanii deemuun maa inni egaa kun waan ifa jechuudha. Irra deeminee dhugumatti dubbachuudhaaf abbootiin seeraa keenya baay'ee isin jaalanna baay'ee isin kabajna waan guddaa isin irraa agarree baga hirmaanne baga nu hirmaachiftanii ammas irra deeminee baga keessan jechuu barbaanna galatoomaa warraa bula deemana. Asirratti yaamchi nu godhameetoo waltajjii kanarratti hirmaachuu kanaaf guddaa galatooma jechuu barbaada. Seektarri kun seektara waliin hojjetu waan ta'eef galmeessa siviil eejensii galmeessa siviilii godina Shawaa Bahaa irraa jechuudha.
waajjirri haqaa manni murtii sadarkaan jiran dhugaa dubbachuudhaaf kanaan dura kan uummanni balaaleffachaa ture haqni uummataa kan itti dabaa ture dhugaan uummataa kan itti dabaa ture ta'uusaa bal'inaan ka'aa ture jira jechuudha. Amma garuu yaa'ii kana irratti kan adda isa godhe haqni keenya dhugaan keenya kan itti dabeessuun kan itti dhugaa argannee jirra jedhee uummanni iyyuu tajaajila asirraa haqa qabeessa ta'e si'ataa ta'e amanamummaa qabu irraa argate sana uummanni isiniif ragaa ba'uu jalqabeera waan ta'eef ragaa amma isinii ba'aa jiru kan immoo dhugoomsuuf irra caalaatti hojjechuu danda'uu qabdanii tuffiinsa qabaachuu danda'uu qaba sababni isaas akkuma qamadii keessaan kirdaan hin dhabamu jedhu namni rakkoo hin dhabamu waan ta'eef sadarkaadhaan bakka hundattuu ifaajee nama godhamaa jiru uummata tajaajiluudhaan aantummaan quuqamaan hojiin hojjetamaa jiru haqa uummataa karaa qulqulluu ta'een karaa qaqabeessaan duraan haqa isaanii mallaqaan bitachaa turan sun akka dhaabbatu taasisuu irratti hojii guddaa hojjetamee jira jechuudha. Mootummaan illee olaantummaan seeraa akka lafa qabatu hojii guddaa hojjechaa jira. Olaantummaan seeraa immoo kan lafa qabatu seektara kana keessatti waan ta'eef olaantummaa seeraa kanas akka lafa qabatu qaamni taasisaa jiru qaamummaasitti argamu kana waan ta'eef kabaja guddaa isinii qabna. Borus waliin hojjenna waan ta'eef waan waliin hojjechuu qabnu irratti aantummaa uummataaf qabnu sana yoo seektara adda addaa wajjinis qindoomnee wantoonni hojjechuu dandeenyu hedduutu jira jechuudha. Jechuu qaban sana mana murtii yoo dhaquullee dadhaban hawaasuma isaanii sana keessatti ganda sana keessatti mana murtii aadaa isaaniitti fayyadamanii tajaajilli argachaa jira salphaa miti waan ta'eef isinillee sana sirriitti jajjabeessitanii inni sun bu'uura akka qabatu taasisuu irratti hojiin qindoominaan seektaroota wajjin hojjetamu kun yoo waliin hojjenne bu'aa guddaa fiduu dandeenya waan ta'eef milkaa'ina amma argame kana kanaa olitti itti fufsiisuudhaaf karoora itti aanu keessatti yoo waliin hojjenne dhaamsa koo asumaan dabarsuu barbaada galatooma jechuu barbaada. Kuma dubbachuudhaaf waajjiraaleen isaanii baay'ee kan dullooman meeshaalee teekinooloojii amma kaasuunis hir'ina bal'aa kan qaban ta'uusaa argee keessattuu kan Adaamii Tulluu adda kan godhu immoo dallaadhuma hin qabu. Waajjirri kun waajjira mootummaa qaamolee mootummaa keessaa gamanni murtii tokkodha waan ta'eef baay'ee xiyyeeffannoo kan hin qabne ta'uusaa natti mul'ate jechuudha. Qaamolee bulchiinsaa waliin dhiyeenyadhaan waggaa tokko ta'uuf erganii mana murtii kana dhufee tajaajiluu jalqabee baay'ee dudubbanne irraa garuu deebii poozitiivaa hagas maraa hin arganne deeggarsa poteenshaalii guddaa qaba jennee amanuu dandeenya. Fakkeenyaaf manneen murtii naannoo keenya keessaa manneen murtii godina Jimmaa dhuguma dubbachuudhaaf baay'een dinqisiifadhan. Mana murtii ijaaruurra meeshaalee teekinooloojii meeshaalee biroo guutuura darbanii hanga amma loojistikii garaagaraa geejjiba mana jireenyaa abbootii seeraa ijaaruurra gahanii jiran. Nuti garuu har'a dallaan mana murtii aanaa nurratti jige manneen murtii kutaa gahaa hin qaban kan jiranis baay'ee dulloomaniiru jennee gaaffii gaafannaa gaaffiin keenya garuu qajeelaatti deebii argatee bu'aa qabeessummaa isaa argaa hin jirru waan ta'eef qaamoleen garaagaraas keessa waan jiraniif dhimma kanaaf xiyyeeffannoo kennanii osoo deeggarsa godhanii jechuudhumaa fi egaa meeshaalee teekinooloojii wajjin wal qabatee akkuma kabajamoo obbo Mokeen kaasanii it is a order of the day by the way yeroo nu dirqisiisee dirqamatti fayyadamuudhaaf deemnaa jechuudha. Kanaan bu'aa gaggaariidha jennee yaannus argineerra. Qabatuma mana murtii aanaan hoogganuu yoon kaase bara darbe galmeen sochiirra ture gara 4,800 bara kana galmeen hidhate 4,400 sochiirra ture. Bara darbe kan oliyyatame 325 bara kana garuu 398 garaagarummaa galmee 73tiin oliyyannoon dabalee jira jechuudha. Kana maaliin ibsinaa faaktoroota lama kaasuu dandeenya. Tokko murtiinuma barana kennametu itti quufinsa hin qabu moo fayyadama teekinooloojiitu dhaqqabamaa waan ta'eef galmeen baay'inaan oliyyatamee kan jiru hiikoo itti kennuu dandeenya jechuudha. Gama itti quufinsatu hin jiru laataa jedhuutti yoo ilaalle galmeewwan oliyyatamanii mana murtii olaanaadhaan ilaalaman immoo kanneen fooyya'anii fi kanneen diigaman kanneen qajeelfaman gad diigaman hir'ataniiru. Parsantii isaa dhibbeettaa isaanii yoo ilaalle jechuudha. Kanaafuu hiikoon gudunfaan irra gahuu dandeenyu fayyadamni teekinooloojii dhaqqabummaan dabaluunsaa namni bakkuma jiru taa'ee oliyyannoo waan ergatuu fi oliyyanni kan dabale ta'uusaa nutti agarsiisa jechuudha. Hojii guddaa itti fe'amee yookaan nutti fe'amee hojjechaa jirru kana
qixaan akka galmaan geenyu jireenyi keenyas miinimum rikwaarmentii akka argannuuf osoo hojjetamee gaariidha yaada jedhu kaaseenii galatooma jechuu barbaada yaada koo kalmaan goolaba. Barreeffamichi akka kana caala bal'atee dhiyaatus hin barbaanne waanuma itti jirru warri waamne keenyas yaadachiisuun akkasumas warri keessummaas haa baranii soo bara kanaan akka karooraatti akka manneen murtii godina Shawaabaatti kan qabannu baay'inni kan qulqullinaas ta'u karoorfannaas ta'u humna karoorfannaa dhaqqabummaa wajjin wal qabatee waan dijitaalaayizeeshinii isteeppii wayii fuulduratti hedduu karoorfanna. Amma qindoominni keenya naguma wal gaafachuu waluma wajjin nyaachuu dhuguun qofa ifuu hin qabu. Kan mana murtii aadaa maaloo jennu akkuma jiru ta'ee instituushinii qabnus akka Oromootti instituushinii jajjabaa qabaannee deemuun dirqama ta'a. Kana gaafa jedhu manni murtii gaafa inni gamoo ta'e maal ta'u kan amma boodiyaanis ta'e fayyeenyachii kaasaa turan manneen hojii garaa wajjin hojjennu nu biraa bututanii qormaata hedduu keessa oolu isaanuu kaasan yeroo baay'ee ofii keenyaa kaasan. Bishaanis hin qabu waan baay'ee hin qabu. Soo qabsaa'aa jirra. Assaayimentii soo ilaannee jirra kabajamoo bulchaa godinaa daanaan kun nu gidduu jiru warra aanaa wajjin isaa sofnee jirra warra bulchiinsa magaalaa wajjin isaa sofnee jirra. Akkuma kana manneen murtii aanaa keenya 11 hin sakattaan qe'ee tajaajilaaf tole taasisuu wajjin wal qabatee fedhii feeyyama obbo Guutaaf hin miti dirqama isaaniiti. Kutannoo akkasii akka qabanis nan beeka waan ta'eef aneefis hin qophaa'aa ta'uu jechuudha. Rincicaa fi waan garaa bakka jiru egaa hankeenya sirriitti bocamee jira waan ta'eef namni rincicu hin dhabamu nama misoomsuudhuma uummanni kun nu malee nama kan biraa isa tajaajilu akka hin qabne ibsaa fi akka hojjennu wal kakaasaa wal gahoomsaa hojjechaa turree jirra. Yoomuu guuteetii tajaajilli kennamaa jennee teenyee eegna taanaan immoo gonkumaayyuu hin guutu. Irri numa keessatti hojjechuudhaa fi of qopheessuu kutannoo mana murtii cinaa jiru kana fi jalqabbii amma jalqabdan kana yoo cimtanitti fuftan jabeessuudha. Asumaan waan jiddoo wajjin wal qabatee waan abbaan seeraa keenya kaasanii mana murtii aanaa jiddoo faallaa heeraatii faallaa seeraatii qaama raawwachiisu tokkotu jira mana murtii lamatu jira mana murtii aadaa jabaa achitti ijaaru achuma mana murtii aadaa sana cinatti immoo haala mijeessinee sadarkaa yaadaatti akkatti walii gallee ture manichis ta'e hawaasa gara sanaa akkamittiin daran karaa bu'a qabeessa ta'een tajaajilli akkasii fuulduraaf qindoomina faayidaa uummataa bara dhufu milkii kan biraadha kan dhandhamnu jechuun barbaada fadha.
seeraa godina Shawaa Bahaa meeshaalee teekinooloojiitti fayyadamuun tajaajila kenniisa abbaa seerummaa dhaqqabamaa akka ta'u hawaasni keenya sirna kanarraa fayyadamaa akka ta'u cimnee ni hojjenna. Ibsa ejjennoo jaffaa nuti abbootii seeraa godina Shawaa Bahaa duudhaa fi safuu ganama uummanni Oromoo qabutti akka deebi'u haqa irratti karaa kamiinuu qulqulleessuuf haqa abbaa haqaatiif deebisuu irratti cimnee ni hojjenna. Ibsa ejjennoo torbaffaa nuti abbootii seeraa godina Shawaa Bahaa kenniisa tajaajila abbaa seerummaa hawaasaaf kenninu irratti duudhaa naamusa abbaa seerummaa labsii fi qajeelummaan taa'e fudhachuun naamusa olaanaan galmaan ga'uuf ni hojjenna. Bahaa qaamolee bulchiinsa aanotaa fi godinaa keenya waliin taanee naannoo hojii keenya hawwataa fi mijataa taasisuuf ni hojjenna. Nuti abbootii seeraa godina Shawaa Bahaa ajaja mana murtii karaa guutuu ta'e akka raawwatamu taasisuun ilaalcha gaarii manni bilisummaa fi alloogummaa mana murtii irraa qabu dabaluu irratti cimnee ni hojjenna. Nuti abbootii seeraa godina Shawaa Bahaa bilisummaa manneen murtii abbaa seerummaa akka mirkanaa'uu fi itti gaafatamummaa madaalawaa akka jiraatu keessoo keenyas qulqulleessuun akkasumas naamusa hojii abbaa seerummaa barbaadu gonfachuuf sammuu fi haala qulqulluu ta'een uummata keenya ni tajaajila. Ilmoo milkaa Waaqayyo isin faana haa ta'u. Uummata keessan biratti urgaa ani kanan jedhe waan hidhachaa jedhu karaa gaarii isin haa ta'u.